السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyantii akkam jirtan? Fayyaa keessan? Inni gara alhamdulillah rabbil alamin. Simboon jedhama, Simboo Tube. Simboo Tube subscribe, like, share naaf godhan isinin jaa. Warri dura maatii naa taatan galatooma, warri haarawaa taatan subscribe godhan isinin jira. Har'a wanti isin agarsiisu gaaffii keessan na dhiyaate. Quraan afaan Oromootiin hiika kana dura hiika afaan Amaariffaa isinii hojjedhe ture. Har'a ammoo warra hiika afaan Oromoon na gaafatanii fi hiika afaan Oromootiin qabadhee dhufeera inshaallah. Afaan lachinuu jira, afaan sadiin jira, sanii oliins jira. Afaan Arabiin jira, Ingiliishiin jira, afaan Oromoo, afaan Amaariffaa, afaan biyyoota addunyaa hundaan jira jechuudha. Maashaallah, baay'ee bareedaadha. Hedduun keessan ni beektanii, warri beektan akkuma beektan like godhaa. Warri share godhaa, warra hin beekne biraan gaha, warri hin beekne immoo itti fayyadamaa isin jira. Ammasumaan Play Store keessa seenna. San dura YouTube kiyyaan isin agarsiisaa, warri YouTube kiyya hin beekne. Ayyee, warri YouTube kiyya hin beekne, Simboo Tube jira. Akkuma YouTube keessan keessa seentaniin iddoo search kana tuqxanii Simboo Tube jettanii barreessitanii jechuudha. Afaan. Simboo Tube jettanii hogguu barreessanii search gootanii isinii dhufaa jechuudha. Akkasii isinii dhufa. Inni kiyya kana jechuudha. Iddoo viidiyoo hojjetan gubbaa irratti tuqxanii akkasitti akkana gabbuutanii viidiyoo baay'ee argachuu dandeessanii. Viidiyoo baay'ee jira, barnoota irraa argattan jechuudha. Subscribe, like, share naaf godhan isinin jedha. Amma duuba deebinee Play Store keessa seenna. Ayi, Play Store keessa seennee jirra. Asitti ammoo iddoo search kana tuqnee Quraan jennetti barreessina. Quraan ee guddoo barreessina. Innis isinii dhufa jechuudha. Jalqaba irra isinii dhufe kana jechuudha. Jalqaba irra isinii dhufuu danda'a. Fagoo gaditti isinii dhufuu danda'a. Akka bilbila keessaniitti murteessanii hanga gadi buusetti fayyadamaa waan ta'eef asumaan open jedhee seenaa jechuudha. Hayya, keessa seenee jira. Afaanota biyyoota addunyaa hunda jira. Tarjumaatu jedha. Tarjumaatu baay'ee jira. Biyyoota addunyaa hunda jira jechuudha. Isin immoo gaduma buutanii jechuudha. Gad buutanii asitti. Hayya, gadi buutanii isin isa dhumaa irra akka jiru kanan gubbaa isa jiru jechuudha. Attarjumal Oromiyaa isa jedhu. Gadi buutanii, gadi buutanii dhumarratti tokko gad hambistanii isa jidduu kana jiru jechuudha. Ani marra dhahee isin mul'isa jechuudha. Isarra dhooftan jechuudha. Fakkeenyaaf suurata Alfaatihaa isin mul'isa. Kun akkanatti isin fida jechuudha. Baay'ee bareedaadha. بسم الله الرحمن الرحيم. Arabiffaan isinii qaraa, hiikkaan isaa afaan Oromoon jira. App kana baay'ee bareedaadha, maashaallah. Namoonni baay'een app kana gadi buusuudhaan warroonni amantii Islaamaa keessa hin jirrellee karaa hin taanetti jijjiirutti jirani jechuun koo, akka hin taane quraana hin beekin akka hin taanetti fahamutti jirani jechuudha kana fayyadamuudhaani. Waan irraa hafe quraan ijoollee musliimaa isin qarqaara, gabbuu isaatti fayyadaman isin hin jaa. Warri quraana hin beekne, warri gara amantii dhufuu barbaadan illee, fedhii keessan yoo ta'e, akka hin taane hiikkachiisu hin taane hiikkaa kan argane jettanii quraana afaan Oromootiin barraa jettanii akka feetan gochuun isinirra hin jiraatu isin hin jaa. Yoo barachuu barbaadan haala seera qabeessaan baradha. Amantii walii kabajuun illee bareedaadhaan isin hin jaa. Kanaan isin hin jaa jechuun dhiifama naa godha, yeroo baay'ee karaa tokko tokkirraan waan arguu fi namoonni baay'een app kanatti fayyadamuudhaan quraan akka hin taanetti sun beekin hiikkatuuf hiikkataatti fidan jechuudha. Quraana barachuun waa hundaan nama gargaara. Kanaaf dura baradhaan isin hin jaa ragaa dhiyeessuun duratti. Warra amantii biraallee ta'e warra amantii keenya keessa jirtanillee jechuudha. Amantii Islaamaallee jechuudha. Kanaan isinin jaa karaa dubbii kiyyaatti yoo deebi'e akkana jira. Hiikaan isaa akkana isinii dhufa. Afaan Oromoo jala isinii barraa'eera gubbaan afaan Arabaati. اهدنا الصراط المستقيم. Akkanaan isin jaa baay'ee bareedaadha natti tolee jira. Gabbuusaa itti fayyadamaa afaanota beektan hundan jechuudha. Ni jira jechuudha. Isin dandeettan taanaan afaanota biyyaa garaagaraa. Akkasuma immoo afaan Amaariffaa illee jira. Ka Amaariffaa kan jiru ammoo afaan Oromootiin isa sadaffaarra jira jechuudha. Arfaffaarra akkana jira. بسم الله الرحمن الرحيم. Ani keessuma keessa gabaabsa isin mul'ise suuraa Faatihaa irraa malee guutuun isaa akkanumatti jira jechuudha. Afaan Arabaatiin illee afaan biyyoota hundaatiin afaan Amaaraatiin afaan biyya keenyaa jechuudha. Akkasuma afaan Oromootiin Ingiliffaallee warra dandeettan Ingiliffaallee jira. Baay'ee bareedaadha. Isin afaan feetanii jijjiirrachuudhaaf asuma tuxxanii bakkuma tana tuxxan jechuudha. Bakka tana tuxxanii akkasitti afaan feetanii jijjiirrachuu dandeessu jechuudha. Afaan feetanitti jijjiirrachuu dandeessu Ingiliffatti, Faransaayitti, maali maali Turkiyaa maali afaan baay'ee jira Indoneesiyaa afaanota hedduu jira akka barbaadanii akkas jijjiirrachuu dandeessu. Hayyee akka wanni laayitiin ija keessanii miin illee barbaaddanii isuma kana tuxxan jechuudha. Isa kana tuxxanii akkas jijjiirratta yoo adiillee godhachuu barbaadda isuma tuxxanii jijjiiruullee barbaadda isuma tuxxanii jechuudha. Baay'ee bareeda. Baay'ee natti tolee jiraanaan isa baay'ee bareeda hedduu jechuudha. Aappii duratti fayyadamaa ture caalaa kan natti tole isa kana jechuudha. Kanaaf gadi buusaan itti fayyadamaa isiniin jaa obboleeyyan tiyya. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.